ijoollee arabaa rukutuu, jaarsa dulloome rukutuu, jaartii dulloomte darbachuu, waan adda addaa summii nyaata arabaatti naquu, fincaan itti naquu, dijaaja yookaan lukkuu waan hin taanetti miicanii nyaachisuu, wanta akkas akkasii waan isin hojjettan kuni ijoollee keenya addisii ufaa jirtu irratti lubbuu ishee akka kabahu ka gochaa jiru isin warra biyya arabaa keessa ture. Warra keessaafuu biyyatti isa fuugatee haatiif abbaan isin hin guddifne, warra karaa irratti guddate, warra haadhallee abbaallee hin qabaanne isin, warra diqaalaa karaa irratti alate. Biyyattillee saalfii hin qabdan, asittillee saalfii hin qabdan. Warra akkasiiti ka ijoollee keenya akka albeetiin qalamtu ka gochaa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf intaloo kana akkuma argaa jirtanii jaarsa kan arguu jirtan, viidiyoo ishee namoonni agarran jirtan, hin faarfatti jaarsa darbatti. In faarfatti in darbatti. Jaarsi jaarsa dadhabaadha. Dandee asii fachiin deemu kursii irra keessee oofti. Ishee oofa. Yoo manuma sanaa hojiin kun naan taane jettee yoo baate rakkoo maalii qaba? Yoo manni arabaa isiniin taane, yoo hojii hin barbaanne, yoo waslaattummaa biyyaa barbaaddan, kashalabbummaa biyyaa barbaaddan, dhiira yaabdanii buutan sana yoo bartan, biyyuma keessanitti deebitanii yoo galtanii rakkoo maalii qaba? Warra kaayyoo qabu, warra maallaqa barbaacha biyyaa bahe, warra maatii horii itti gurguree, mana itti gurguree, kisaaraa galee ijoollee isaa biyya arabaatti ergate, warra akkasitti karaa cufuu jirtan. Sidii galaame intalli kun amma akka isheen jaarsa sana gootu namni umrii isaa keessatti ilma namaa akkas gochuu miti. Araba akkas gochuu miti, ilmuma namaa akka ta'e miti, bineensa akkasitti hin daddarbatu namni. Viidiyoon tala kana fayyadamu ijoolleen baay'ee irraa kuttanii asii faca'uu jirtan malee an viidiyoo ishee guutummaa isaa argee jira. Viidiyoo daqiiqaa 6 kan intalli kun hojjette. Yeroo isheen ol fuutee as darbattu, achi darbattu hunda isaa ilaalee xumuredha. Yuutuubii irratti illee fida jedhanii yuutuubiif sodaadhe. Ijoolleen kan fiddan kuttanii fidaa jirtan malee guutummaa isaatti hin fidne. Kuni hundi maali? Salgii irratti salgii baastee mana arabaa argisee hin teeti barra. Bifa irratti bifa baastee argi mana arabaa seenteeti bar. Baay'een keenya gaafa biyyaa baanu wal beekna maal akka fakkaannu an dhugaa rabbi isinitti himu. Mee arabni maal isinitti balleessitee yeroo tokko maal jenna beektaa? Ijoolleen keenya umtee ijoolleen keenya akka ijoolleen umtu kan godhu warra as keessatti dulloome dulloota akka intala kanaati. Warra kaayyoo dagatee as keessatti umurii isaa fixee maallaqa dhiira nyaachisee dadhabee gaafa sammuunsaa galagale as deebi'ee moo araba reebu. Nyaata arabaa akka hin taanetti hojjetu warra akka intala kanaati jechuudha. Kan ijoolleen keenya albeetiin qalamaa jirtu Saa'udii keessatti sababa warra akkanaati. Amma jaarsa kana fakkeenyaaf kaameraan mataasaa irra jira. Akka mataa ishee fiiga namni isheen arguu namni mana hin jiru hin darbatti jaarsa. Namoota baay'ee jira fakkaattoonni akka kana. Hojii sun hin taane isa deema bakka. Arabnu sin hin darbanne, arabnu summi sin hin nyaachifne, arabnu bifa keessan sana hin baqanne, arabnu rifeensa mataa keessan sana isin hin awwaarradne. Isin akkamumatti galagaltanii araba akkas gootuu jedhaani bar. An dhugaa rabbi tokko ijoolleen keenya na ajaa'ibdanii bar. Akka arabni kun amma ijoolleen tokko maal jettanii ani bifa koo gurraattii malee keessi koo adii. Summiin akka ijoollee keenya keessi ishee hin jirtu dhugaa rabbi. Akka intala kanaaf asiniin jechuu jedhame ijoollee addisii reef biyyaa ufaa jirtu balaan Saa'udii keessatti bu'aa jiru sababa aramallee warra akkanaati. Ka irsa arabaa hatullee warra akkanaa, ka ijoollee arabaa dargaggeessatti soofatullee warra akkanaa. Dulloonni akkasii kun rabbi jedhan nurraa abbadha. Hojiin feetanii gara dhiira biyyaatti gala dargaggeessi biyya keessa guute. Amma intalli kun jaarsi maanna godhette darbattime. An dhugaa rabbi an amma viidiyoo kaleessa ijoolleen keenya arabni ajjeeftu argee viidiyoo kanallee arge. Viidiyoo tokkollee arge. Viidiyoo tokkollee argee jira kaleessa. Kanuma akkasii ijoollee arabaa rukuttu. Ijoollee arabaa kutatti gashitee reebdi. Kaameraan bakka fedha jira yaa jazbitti ati hin beektu gowwitti kaameraan soofaa jala jira. Ibsaa keessa galee jira. Horii ati kaameraa adii guddaa sana eegin. Hinumaa yoo haramalloon akkasii maalumatti rukuttuu abarani. Maatti ijoollee arabaa rukuttu maa dulloota arabaa rukuttu rakkoon keessa maali? Rakkoo isin rakkattan maali? Yoo isiniin birriin isin gahe amma intalli kun nama biyya arabaa keessatti yeroo maaliif salgii ishee kanarratti beekamu. Bifa ishee irratti illee beekamu.
birriin si ga'ee quuftee salgiratti salgii baastee dura dudduu baastee gali biyya kee bakka quuftee jirtaati birri gali biyya kee ijoollee addisii uftutti gufuun ta'ina warra sikee turtan dhugaa rabbi sanitti man namni ijoollee amma ufaa jirtu fixaa jiru isii warra ijoollee arabaa reebu warra jaarsa arabaa reebu warra akkasiiti akka garaa kee feega aramni si dhagartuu keemeraan mana keessa hin jiru horii akka otoo horii eegduu biyyaa baatee dhugaa rabbi keemeraan ibsaa keessa jira soofaa jala jira inda'um shaarbii kee xashagamee fa jiraachuu danda'a sumarra ati maaliif obbee kitaa miti suma mataa keetti uffata keetti hiitee duubaan akkanatti si tuqsiisee deemuu dandeessi aramni keemeraa baattee deemaa ol taatamti horiin kun hin beektaa waan akkasii faama namni beeku jira jazboonni keemeraa guddaa sana eegaas girgiddaa irratti maa ijoollee keenya fichisiistu qoy maa reebdu ijoollee arabaa maa reebdu jaarsa arabaa maa rakkoon keessan maali maa rakkattanime an dhugaa rabbina arabnu sin reebne arabnu sin tuffan arabnu hin hooqqifne adikko inda'um ijoollee akkasiitu argeetu araba kana ta'e hin fidu mana kootti dhugaa rabbi sinitti himu amma haram malee tokko maal jettu beektaa koomentii kiyya jala deemtanillee nuti maaliree han akka Itoophiyaa caalaa hojii beeku hin jiru beektuu maaf sin hin jajjure arabni maaf sin hin jaalatture maaf sin hin kabajjure maqaa nu nyaattan dhugaa rabbi biyya Itoophiyaa jiru himachuuf saalfanne sababii keessan sababa dulloota akka kanaafaa kanaatti saalfannee jirra ijoollee keenya amma uumaa jiru sagalee ta'aa fi jenne eenyutti sagalee taaname ka ficcisiisaa jiru unuma ka araba reebuu unuma duula yoo fedhe nama reebuu yoo barbaadde Itoophiyaatti hin galtu duulli Itoophiyaa jira malee jaarsaaf jaartii ijoollee arabaarratti duula kaafta mee amma akkatti isheen salgii jaarsaa qabdeettu kan eenyutu hubatee ilaalame viidiyoo kan aramnu akkatti salgii qabne darbattee girgiddaatti sin buufne aramnu akkatti si qabdee mana isheetti sin baafne isin maaluma rakkaattanii akkatti morma arabaa qabdu meeyani koy harki keessan akkamitti ijoollee arabaa jaarsa dulloomeen da'u jaarsi kun amma nama du'aaf qajeele otoo ta'e barkaa fudhatta malee akkanatti darbitee wanti hin gootu amma keemeraa ishee waraabee bara isheen hin beektu faarfattii bara isheen yesus koo olla fuutee yesus koo as na deebistee achiin na baaste yesus mataa keetti gadaa cabu jazbitti konka hojiiyyuu hin beektu waan si biraa hin beektu yesuusin eessaa beektaa miti jaarsa si bira jiru yuun kabanye yesuusin eessatti beektaa kabajja yesuusin kabajja jaarsa dullacha si biraa yuun kabanye an dhugaa rabbi ijoolleen keenya ka albeetiin ficcisiisaa jiru isin waan ta'eef waan akkasirra bareechaa of eeggadha nyaata arabaa seenaan hojjedha ijoollee arabaan tuqiina dulloota arabaan tuqiina siniin taane ba'a manicha gara bartanitti deema nda'u warri biyya arabaa kana uftanii as keessa turtan maal akka fakkaattan of ilaalaa ka'aati of taazaba ofitti deebi'aati yeroo biyyaa bahe ani mataan kiyya yeroo biyyaa baheef yeroo amma yoo of ilaalu hin affara dhugaa rabbi sinitti hin affara